Gostiin takhee saala jaarsa jaartii xiqqaa guddaan akkam jirtan bultiin nagaa gostii taliibanii dirree walluwaq wallaggaa mara saahuu nageellee booranaa oromoon ta'e wal gulyaatu akkam jirtan bona daadoo kuttumaan gargar fagaanne wal argullee baannu waggaa yaadu waliitii lubbuun qabnu yaayyuun wobbaaf xararraan qaamaan gargar fagaannullee yaadaan ammoo waliin oolla ballamimmaan waliin garre nuun cuftinuu walii boonna. Booran irrag baale wallagga irrag walloo shawaa arsii jimman jenne hararii agafran qalloo tokkummateen nu jabeessa walqabadha oromoon balloon nama gaditti hin bullu teenna lanu geet marroon tokkuma dhabaaf nu faatan nutti qarqabani qalchoon tokkuma qof nu gaafatti laayyuu xumuramte qabsoon tokkuma tan nu dhaamani aabboo abaaboo agakkoo goseen tokkumma jabeessa yoo nu tokkummaa qabaanne wanni guddoollee waan sabloo. Nukara wargadaan bul siyaasa faaniyyaa'ina walqabadhaa wal dhagaha dudduubaan wali nyaatina siyaasaan bursirra galti tanaaf waliin irraatina nami kan keetumakkeeti lafti tan teetumatteeti waan keessan ufissaamina haraama dabaaf cubbuu cirtanii waltin dhaabina uliamtu dabaaf cubbuu uumat keessan hin dhaanina akka gamoof iddoo seenaa manidhaa uummatan jaarina isanu diinaddu qabdani gosti jil waltin baasina. Qilleensirraan isanidhaam yaad xiiqa jaalalaaf nagaa yaad xiiqaan dhaamuuf sab xiyya oromoota maraaf wanni nuun cuf beekuu qabnu dubbiin jabduun dubbi lafa. Tanaaf ittuuf wareegane janna jabaan keen mara nami ammoo laf hin qabne inni nu garbicha namaa tokko ta'a wal qabadha akki teessan yoo feetan yoo ati laf qabaatte janna jaba beekan ndeetinaa irrarraadha lafti teessan lafee teessan jedhee haleeyyuu nuu dhaame aabboo jaatoon abbaan keessan. Oromiyaa ya saamamte wanni nu saame xilaata wanni saame nu saamsise cubbuun guddoon tu siyaasa barii nuuf fideef janna jabaan keenirraata lafum dhiirtii siif raatte tokko ammoo gurguree nyaa dhiigootota tarkaanfate birri guuree baankiidha tokko ammoo laftana yaada halkan guyyaa boo'ee waaqa uffatee ofirraan qabu huna qullataa daara nafafoon ofirraan qabu afur callaa keessa dhaata. Dhugaataa bitaan arga in callisaa fulan qabu dubbatu waa'ee ittiin qabu hullaayyuu ce'ee kopha isaa maraatummatti adattaa akka kuwwaan kennaa miti wanni nu ballee siyaasa nu qara wargadaan bulu heen karaan gufuun qabu kuna qulqullichi midhaaga addunyaanu nu gulbulti nu ammoo maaf ta'an gajaaj. Qabiyyaa wal qabate jabaan lafa isaa ol qaba heen jaba ofiitu jibbe dudduubaan miil jaladhaa qabiyyaa wal dhaggeeffate diqqaa guddaa wal dubbisa tokko ta'ee wal qabate diin isa hundeen buqqisa heen maramariituu waqaba cuf mataqaa'uun dhuqqisa. Hoota akkaniin uummallee mee gostee waliin dhabina aadaa teessaniin qabdanii siyaasaan waliin cayina laafa keessanii harqaba jaba keessan jabeeffadha waan beekan keessan dubbatu gurra qalbiin dhageeffadha waldhabdan siyaasa dhiisa ni qabdanii raabagada argadhaa walirra dhaba himadhaa walirra daha dhuga jirtu walii arga hoomattan bir walii dabra laafa keessaniin dhiisina jiddan harka walii qaba tokko ta'a waliin deema ejjadha addunyaa dhaqqaba. Waan tokkummaa dhabuun nu gootin findullee yaadoo himne diinii gargaran nu nyaate nu cufa garboonfate irreen guddum saamee nu saamsise mililikirraa Tigree ammallee harkaan nu qabdi agarraallee addan cinne galat guddanurraa qabdi guddoo galatooma qeerroo dhii keessan lafan nagaa dildil nu taatani qeerroo tokkummaa teessan jabeessa nu jabaadha akfeerroo waan jira cufla dubbad irrin deebi'u durduura hubataan cufla hubate wanni an dubbadde waan dhuuk tokko lama sadiin jiru beekana sumreessa quuf tokkummaan teessan hin laafin ammas jabeeffadhaa duudha walaloo sanii kan dubbis an ammoo duuyab duubaati.